Akkam jirtu daawwattoota keenya kun Prime Media irraa torbanitti kan isin bira gahu qophii keenya xiinxala Prime. Qophii keenya xiinxala Prime har'aatiin dhimmoota lama kaasna. Dhimmi keenya jalqaba Ameerikaan Itoophiyaa irratti qoqqobbiin gama maraa akka taasifamu sochii taasiftu keessaa akeektuu guddaa kan ta'e miseensa AGOA ta'uu ishee keessaa akka baatuuf sochiin yeroo ammaa taasifamaa jiru dhiibbaa gama dinagdeetiin qabu guddaa ta'uu isaati kan inni mul'isu. Dhimmi keenya lammaffaan ammoo keessumaa daawwannaa muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed hoogganan yookiin immoo jila isaan dursaniini naannoo Oromiyaa keessatti ooyiruu qonnaan bulaa irratti taasifame irratti xiyyeeffachuudhaan xiinxala Prime keenya irraatiin si wajjin turtii taasifna. Turtii keenya keessatti dhimmoota garaagaraa qaamoleen garaagaraa kaasan kan kaafnu ta'a. Har'a kan si wajjin turtii taasifnu Alamaayyoo Hayilemaariyaamii fi ani immoo Dhugaasaa Fufaati. Amma xumura qophii keenyaatti wajjin tura. Egaan Alamaayyoo Itoophiyaan hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo kaaba Itoophiyaatti hojjechaa turteeni dhiibbaan gama gamtaa Awurooppaa akkasumas immoo gama Ameerikaa keessumaa akka waliigalaatti biyyoota lixaarraa seerra gahu hammaataa dhufaati kan inni jiru. Sababii kanaan immoo yeroo ammaa kanatti xiyyeeffannoon sadarkaa addunyaatti biyyi kun argattee fi ilaalchi biyya kanaaf miidiyaaleen garaagaraa qabaatanis jallataa yookiin immoo qajeelaa kan hin taane ta'uu isaarraa kan ka'e Itoophiyaa irratti qoqqobbiiwwan garaagaraa akka kaa'aman dhiibbaa keessumaa Ameerikaan taasiftuuni gara qarqaraatti kan ba'an yookiin immoo jibba gara ta'uutti mul'ateeti kan inni jiru. Inni kun immoo tokko Itoophiyaan hirmaannaa diinagdee yookiin immoo walta'iinsa diinagdee biyyoota garaagaraa wajjin qabdu akka ardiittis akka riijiniittis akka idil addunyaattis darbee immoo biyyoota garaagaraa wajjiniin Afrikaan akka waliigalaatti qabdu sana keessaa hirmaannaa isheen qabdu keessaa baasuudhaaf yookiin immoo miidhaa irraan gahuudhaaf sochiin taasifamu hammaataa dhufeeti kan inni jiru. Akkuma beekamu AGOA'n African Growth Opportunity Act dhaabbatee jedhamu kunis dhimma investimentii daldalaa fi akkasumas immoo kallattii gama foreign direct investmentii fi kanneen birootiin Afrikaanonni Ameerikaa wajjiniin carraan yookiin immoo walitti dhufeenyi isaan qabaatan akka cimu gochuudhaan fayyadamummaan ardii Afrikaa akka cimu kan taasisu waan ta'eef isa kana keessaa akka baatuuf pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden dhiyoo kana gara murteessuutti gahaniiti kan isaan jiran kan jedhu odeeffannoon baheeti kan inni jiru. Inni kun keessumaa sababiin isaa maali jedhamee duubatti deemee yoo ilaalame wal waraansa yookiin immoo waraana naannoo kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru irraa kan ka'een qaamoleen sana irratti hirmaataa jiran yoo rakkoo sana garaa nagaatiin yookiin immoo mariidhaan hin hiikne tarkaanfiin akkasii irratti fudhatamaa waan jedhu kan inni of keessaa qabu. Egaa akkuma beekamu qaamoleen hirmaannaa achi keessaa qabanii mootummaa Itoophiyaa fi garee finciltoota adda bilisa baasaa uummata Tigraay waan ta'eef gareewwan kana irratti tarkaanfii fudhatamu fakkeessanii yookiin immoo akka waan golgaa wayiitti fayyadamanii uummata Itoophiyaa diinagdee Itoophiyaa irraa fayyadaman irratti dhiibbaan geessifamu ija kamiin ilaalama waan jedhu kaasuun ni danda'ama. Biyyi kun diinagdeedhaan gugguufte yookiin immoo kufte taanaani tokkoon tokkoo keenya kan nuyi kufnu jireenyatu nutti qaalaa sanarra darbee immoo kallattiidhaan maallaqni yookiin immoo sharafni alaa biyya kanatti argamuu fi bittaaf gurgurtaan alergii fi alaa galchuu irratti hirmaannaan akka biyyaatti taasifnu laaffata waan ta'eef inni kun qaamolee machi keessatti hirmaataa jiran jedhamee irra keessa wanni odeeffamu sun gadi bu'ee uummata biyya kanaa waan miidhuu danda'u waan ta'eef xiyyeeffannoon akka kanaa kun gama hundumaanuu akka ardiittis haa ta'u akka naannoottis haa ta'u akka idil addunyaatti dhiibbaan Itoophiyaa irra gahu akka hammaatu gochuudhaaf tattaaffiin Ameerikaan godhaa jirtu gama kanaan isa hammaataa ta'uu kan inni agarsiisu akka ta'e qaamoleen garaagaraa barreessaati kan isaan jiran miidiyaaleen garaagaraas gabaasaa jiru. Dhugaadha. African Growth and Opportunity Act jalqabumaa kaasee ilaallu tokkoffaa Itoophiyaanis kan keessatti hirmaattedha. Bara 2000 irraa eegaleetu akka lakkoofsa faranjootaatti bara 2000 irraa eegalee waliigalteedhaan kan hojjetamaa jirudha. Kunis maayini biyyoonni saaraa gadi qabeenya yookaan immoo dinagdee yookaan immoo daldala isaanii Ameerikaatti qaraxaan ala akka gara Ameerikaatti gurguratan carraa kan uumudha. Kana keessatti waa hedduudha Itoophiyaanis keessa jirti waan ta'eef Itoophiyaan waa hedduu irraa fayyadamti. Keessattuu huccuu fi akkasumas uffannaadhaan wal qabatee kan jiru guutti waan ta'eef kan gara Ameerikaatti ergaa jirti jechuudha. Sanarraas faayidaa hedduu argachaa jirti. Keessattuu waggaattis gara miiliyoona doolaarii hedduudha kan Itoophiyaan sharafa argachaa jirtu jechuudha Ameerikaatti gurgurachuudhaan.
Egaa inni kuni tokkoffaa gara biyya keessaatti alalaallu tokkoffaa paarkilee indaastirii hedduutu kan Itoophiyaa keessatti hundaa'anii jiranii. Paarkilee indaastiriin kun immoo kallattiidhumaan qaraxaan ala uffannaa fi huccuu kanneen gara Ameerikaatti erguudhaan dinagdee isaanii guddifachaa jiru. Itoophiyaanis dinagdee ishee guddifachaa jirti. Dabalataan immoo paarkiin indaastirii kun immoo carraa hojii hedduu uumee jira. Keessattuu dubartootaaf carraa hedduu uumee jira. Harka 85 kan ta'u dubartoonni hedduun isaanii carraa hojii dargaggoota kan ta'an carraa hojii uummatanii paarkii indaastirii kanaan jireenya isaaniis fooyyeffachaa jiru jechuudha. Amma kanaan wal qabatee sababa rakkoolee kaabaan jiraniin kaaba Itoophiyaatti jiruun Ameerikaan egaa doorsisaa jirti. Dhimma kanaan wal qabatee AGOA keessaa Itoophiyaan akka baatuuf murtoo garaagaraa dabarsuudhaaf carraaqaa jirti. Odeeffannoon har'a ba'es tokkos jira. Bakka buutuun daldalaa kan AGOA kana Kaatiriin Taayee kan jedhamtu isheen illee Ameerikaan tibba dhufu kana keessa murtoo tokko irra geessi dhimma Itoophiyaa AGOA keessaa ba'uu fi ba'uu dhiisuu kan jedhu odeeffannoon ba'ee ni jira jechuudha. Haa ta'u malee kun maal fiduu danda'a? Itoophiyaan AGOA keessaa yoo baate maaltu dhiibbaa maaliitii irratti uumuu danda'a? Yoo ilaalle dinagdeen ishee baay'ee gadi bu'uu danda'a jechuudha. Dubbachuudhaaf namoota jechuun immoo carraa hojii namoonni argatan baay'ee miidhamu. Keessattuu dubartoonni paarkilee indaastirii hedduu keessa jiran paarkilee hedduutiyyuu Itoophiyaa keessatti hundaa'anii jiru. Kan Dukam kaasuu dandeenya, kan Hawaasaa kaasuu dandeenya. Kanaaf jarreen kun hedduu isaanii qabatanii jiru. Carraa hojii lammiilee Itoophiyaa hedduudhaaf uumanii jiru waan ta'eef sanaan wal qabatee miidhaa guddaa qaqqabsiisuu danda'a kan jedhu odeeffannoon garaagaraas ni jira. Qoqqobbiin kun immoo yoo irra kaa'ames Itoophiyaadhaafis hedduu miidha. Akkasumas sharafa ala argachuudhaan walitti hidhamiinsa dinagdee biyyoota biroo wajjinis uumuu keessattis rakkoo guddaa irratti uumuu danda'a. Kanaan alattis oomishaalee ishee irrattis dhiibbaa uumuu danda'a. Oomishni gara alaatti ergamu kun baay'ina isaatii haa ta'u qulqullina isaatiin wal qabatee kan jedhus irratti dhiibbaa guddaan uumuu danda'a waan ta'eef kanaan wal qabatee dinagdee Itoophiyaa hedduu miidhuu danda'a. Akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Ameerikaan dhimmoota qoqqobbii biyyoota garaagaraa irratti keessee jirti jechuu dandeenya. Kan dinagdeetiinis karaa maallaqaatiinis karaa hedduu kaasnee jirra. Haa ta'u malee keessattuu kan Iraanii wajjin wal qabatee kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf qoqqobbii isheenii maallaqaan irra keessee yoo ilaalle waggoota hedduudhaaf kan ture waan ta'eef doolaarri tokko doolaarri Ameerikaa takka maallaqa Iraan 42,000tti geeddarama jechuudha. Kanaaf haga sanatti deemuu danda'a. Haga maallaqni kee waa bituu hin dandeenyetti qoqqobbii kana hunda buusuu dandeessi waan ta'eef dhimmi kun xiyyeeffannoo ilaalamuu qaba jedhaniiti kan hedduun isaanii kan kaasaa jiran. Keessattuu gama dinagdeetiin yoo ta'e immoo dinagdee hedduu miidhuu danda'a kan jedhu odeeffannoon garaagaraa ba'aa jira. Akka biyyaatti akkuma tamma kaaste fakkeenyummaan akka Iraanitti kanatti fudhatte kun guddaa ta'e darbee garuu gaafa Itoophiyaa irratti qoqqobbii Ameerikaan keessu yookiin immoo dinagdee gabaa addunyaa keessatti hirmaannaa akka ishiin hin qabaanne gochuu fi akka dinagdeen biyya kana gugguuf yookiin immoo gadi bu'u gochuu keessatti yogguu hojjetamu rakkoon akka kaaba Itoophiyaatti uumame tokkoffaa waraana raayyaa ittisa biyyaa kan izii kaabaa irratti banuu abuutirraa kan ka'een kan dhufe. Garuu Ameerikaan amma qoqqobbii kan irra kaa'aa jirtu mootummaa Itoophiyaati. Gareen sun hin miidhamu yookiin immoo fayyadamuu kan jedhu keessa yoo galle dhiibbaan garee sanarra ga'u jiru. Mootummaan Itoophiyaa biyya kana keessatti dinagdee biyya kana jajjabeessuudhaaf carraa hojii dargaggootaa uumuudhaaf kanarra darbe immoo sharafa alaa biyyattiin argattee rakkoo dinagdee biyya kana keessa jiru furuudhaaf hojiin inni hojjetu akka inni laamsha'u gochuu irratti waan xiyyeeffate kun. Sababiin isaayyuu tokko Ameerikaan rakkoo waraanaan dhufe kana furuudhaaf yookiin immoo rakkoo mirga namoomaa deeggarsa namoomaa akka biyyaatti jiru kana furuudhaaf tattaafattii kan jedhu gaafa laaltu miti. Sababiin isaayyuu tarkaanfiin fudhatamuu lama daalaa miti. Garee wal dhibe yookiin immoo wal dhabe lama gidduutti otoo inni tokko jiru isa tokko irratti tarkaanfiin akkasii yookiin immoo qoqqobbiin akkasii kaa'amnaani tokko dadhabsiisaa tokko isa tokko irratti immoo goobsaa yookiin immoo gootomsaa deemuudha kan inni agarsiisu. Dinagdee biyya kanaa irratti qoqqobbii kaa'uun uummata biyya kanaa irratti qoqqobbii kaa'u jechuun garee finciltoota yookiin immoo hidhatanii mootummaa kana irratti fonqolcha raawwachuudhaaf socho'an yookiin immoo mootummaa kana maqsuudhaaf kanneen socho'an deeggaruu wajjin garaagarummaa guddaa hin qabu. Sababiin isaayyuu mootummaan biyya kanaa tokko birmadummaa biyya kanaatti kan inni eegu lammaffaa nageenya lammiileeti kan inni eegu. Yoo maallaqaan yookiin immoo dinagdeedhaan kan laamsha'u ta'e yookiin immoo kan dadhabu yoo ta'e kana gochuudhaaf rakkate. Yoo kana gochuudhaaf rakkate immoo biyya kana keessatti garee hidhatan yookiin immoo gareewwan nagaa jibbanii karaa hammeenyaatiin mootummaa kanatti bu'uudhaaf yookiin immoo maqsuudhaaf socho'anii carraadha kan isaan argatan humna argachaati kan isaan deeman.
Kanaafi haalli akkanaa kuni rakkoo hammaataadha kan inni fidu. Itoophiyaan biyyoota dinagdeedhaan badhaadhaan keessa hin jirtu. Warra galii giddu galeessaa qaban itti makamuudhaaf tattaafataatti kan isheen jirtu. Haa ta'u malee wantoonni akkasii kun immoo tokkoffaa paarkiiwwan industirii huccuu oomishan hedduun isaanii carraa hojii dargaggootaaf uumaniiru. Yoo waan isaan oomishanii gara biyya alaatti ergan yookiin immoo gara Ameerikaatti ergan fudhataman qabu ta'e Itoophiyaan achirra qaraxa malee kan fayyadaman hin taane yoo ta'e dargaggoonni kunneenis hojii dhabuu paarkiileen industiriis gara cufuutti kan isaan deeman. Sababiin isaayyuu waan oomishtee waan gurguranne oomishteetuma mana naqaa taa'uu hin dandeessu. Kanaaf maaltu dhufa jechuudha? Biyya kana keessatti tokko carraan hojiin dhabamaa lammaffaa namni waa nyaatee bulu akka dhabu gooti jechuudha Ameerikaan. Kanaaf implikeeshinii hedduudha kan inni of keessaa qabu. Sababiin isaayyuu tokkoffaa doolaara yookiin immoo sharafa alaa akka hin arganne godha. Lammaffaa carraa hojii lammiilee dhabsiisa. Inni sadaffaan immoo mootummaan biyya kanaa gama dinagdeetiin jabaa akka hin taane yookiin immoo isuma harkaa qabu kanayyuu akka inni dhabu godha jechuudha. Kanaaf dhiibbaan Ameerikaan gama hundumaan gootu qoqqobbiin akka waliigalaatti kaa'amu akka jiraatu gochuudhaaf akkasumas immoo Itoophiyaa walitti dhufeenya keessumaa naannoo riijinii yookiin immoo naannoodhuma gaanfa Afrikaatti fudhatamni isheen qabdu walitti dhufeenya isheen biyyoota garaagaraa wajjin qabdu akka laaffatu gochuudhaaf dureewwan biyyoota garaagaraa hedduu loobii godhan. Dhiibbaa Itoophiyaa irra kaa'uudhaaf yookiin immoo miidhaa Itoophiyaa irra kaa'uudhaaf kan isaan hojjetan hedduu. Embeetta gidduu kana pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan gara Ameerikaatti waamamanii Joo Baayiden wajjiniin mariitti kan isaan jiran. Maal of duubaa qaba waan kun kan miidiyaaleen garaagaraa barreessanii Itoophiyaa irratti qoqqobbii kaa'amu irratti maal jettu sen yookiin immoo maal godhuu qabna kan jedhu jara sana odeeffannoon akkanaas dhiibbaa gochuudhaaf akka ta'e kan isaan gara sanatti waamaman. Kanaaf karaadhuma argatan hundumaan bifa deeggarsa namummaatiin sochii taasisan keessatti garee shororkeessaa kana deeggaruun akkasumas immoo wajjin taa'aa mari'adhaa jechuun haleellaa raawwattaniitti hojii shororkeessummaa irratti hirmaattu jechuun dhiibbaan gama hundumaan Ameerikaan taasisaa jirtu hunda galeessa kan ta'e yookiin immoo kan jilbeeffachiisuudhaaf mootummaa Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa irraa miidhaa gahuudhaaf sochii taasifamu waan ta'eef haalli kun tokko Itoophiyaanonni ija akkamiitiin ilaaluu akka isaan qaban kan akeeku. Sababiin isaayyuu mootummaa Itoophiyaa irra qoqqobbiin kaa'ame jechuun mootummaa jechuun uummata. Mootummaan sharafa alaa argatu taanaan uummanni biyya kanaa daldaltoonni fakkeenyaaf alargitoonnii fi warreen alaa galchan doolaarri isaan ittiin meeshaa fiduu danda'an hin jiru jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa amma kan irraan fudhadhooti. Hanqina doolaaraatu mudata namni bitatee gurguruu hin danda'u jechuudha. Kanaaf waan akka salphaatti ilaalamu miti. Mootummaan biyya kanaa fi uummanni biyya kanaa walii galee rakkoo kana irratti xiyyeeffannaa gochuun barbaachisaadha. Dhugaadha kan keessattuu immoo kan bal'inaan kaa'aa jiru dhimma deeggarsa namoomaatiin wal qabatee kan jirudha. Deeggarsa namoomaa amma yeroo ammaa kanatti naannoo kaabaatiin wal qabatee kan kennamaa jirudha akka jirutti ta'ee dabalataan qoqqobbiin Ameerikaan keessa taanan immoo deeggarsa namoomaa kanayyuu nammeessaa kan jirudha kan bal'inaan kaa'aa jiru jechuudha. Keessattuu dhimma dinagdeetiin wal qabata waan ta'eef agwaatiin wal qabatee dhimmoonni Itoophiyaa irraa fayyadamaa jirtu dhimmoonni Itoophiyaan argachaa jirtu hin hafa taanaan biyya keessattis miidhaa guddaa uumuu danda'a kan jedhu bal'inaan kaa'aa jira jechuudha xiinxaltoota hedduu biraa. Kanaan wal qabatee waajjirri ministeera muummees baasee jira. Dhimmoota kanaan wal qabatee kan ka'u keessattuu dhimmoota deeggarsa namoomaa wal qabatee naannoo kaabaatiin kan jiru dhimmi jiru hundinuu nagaadhaan akka eegamuuf Itoophiyaan fedhii guddaa qabdi kan jedhu kan bahee jira odeeffannoon. Dabalataan garuu ministeera dhimma alaa kan baasan ambaasaadara Diinaa Muftii isaan immoo kan jedhanii birmadummaa biyyattii garuu haala tuquu hin dandeenye. Itoophiyaan birmadummaa see dabarsitee hin kennitu. Dhimma agwaatiin wal qabatee Ameerikaan adoorsiftiyyuu malee birmadummaa biyyaa birmadummaa Itoophiyaa dabarsee kennuu keessatti Ameerikaan dhimma giddu seentummaa kanaan wal qabatee dhimma jiru dabarsitee hin kennitu. Itoophiyaan birmadummaa seenee eegsifatti kan jedhu odeeffannoon isaan baasan dubbatanii jiru wajjin jira. Egaa ta'u malee waliigalaan kan jiru maa inni dhimmoota agwaatiin wal qabatee dinagdee biyyattii laamsheessuudhaan wal qabatee akkuma jalqaba kaasee biyyoota garaagaraa keessatti dinagdeedhaan wal qabatee dhimma maallaqaatiin faayinaanshaaliidhaan wal qabatee qoqqobbii Ameerikaan keessee biyyoota hedduu kan isheen laamshitee ni jira jechuudha. Itoophiyaan immoo dhimma kanaan wal qabatee birmadummaa biyyaa dabarsitee kennuu keessatti garuu keessaan qabdu Ameerikaan dhimma agwaatiin wal qabatee agwaan jalqabumayyuu Ameerikaan deeggarsaan biyyoota Saharaa gadiitiin wal qabatee deeggarsa gochuudhaaf kan isheen uummattedha. Dinagdee ishee kan ittiin biyyoonni investeeronni Ameerikaas dhimmoonni garaagaraas biyyoonni investeeronnii fi abbootiin qabeenyaa gara Saharaa gadiitti biyyoo kan dhufanii oomisha isaanii oomishanii sana booda gara Ameerikaatti akka geessaniif carraa kan uumtedha malee
kana wal qabatee wanti guddaan Itoophiyaan immoo bal'inaan kan irraa fayyadamtu kan taanis kan kaasan ni jiru jechuudha xiinxaltoonni. Haa ta'u malee agwaadhaan wal qabatee Itoophiyaan yeroo ammaa kanatti waan hunda guuttattee dhimmoota keessattuu kan isheen immoo invest kan isheen export yookiin gara Ameerikaatti ergitu suni dhimma huccuu fi uffataan wal qabatee jira waan ta'eef dhimmoota sanaan wal qabatee immoo industrial park keessatti kan oomishame bal'inaan oomishamaa jira waan ta'eef dhimmoota sanaan wal qabatee Ameerikaan huccuu fi sana fudhattee jechuudha. Gara iseetti fudhatteetu kan iseen maallaqa yookaan immoo sharafa biyya alaa argannu. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti dinagdee agwaatiin wal qabatee yoo seen kara dhaabdes miidhaan akkuma jirutti ta'e Itoophiyaan immoo biyya keessa carraa ishee uummachuu qabdi kan jedhu kan kaasan jiru jechuudha. Fedhii biyya keessaa guutuudhaan fedhiilee biyya keessaa huccuudhaan wal qabatee jiran biyyoonni garaagaraa naannoleen garaagaraas akka fudhatanii biyya keessattis haala mijeessuun akka danda'amu kan uumame ni jira jechuudha. Odeeffannoon gama kanaanis ba'aa jiru tokko tokko ni mul'ata. Gaani keessumaa waan akka uffataa kana alatti erguu irratti Itoophiyaan kallattiidhaan carraan isheen argatte kun gama agwaatiin waan guddaa. Ta'us garuu yoo ati birmadummaa biyya kee dabarsitee hin kennine yookiin immoo akka nuti jennutti yoon sochoone waan kana sirraa funna jedhanii waan ittiin dorsisan yookiin immoo waan ittiin harka nama micciiran waan akkasii kana qabaachuun isaanii isaan dhuguma akkuma dorsisanitti waan sana tole jechisuudhaaf akka hojjechuu danda'an isaan gargaara jedhaniiti kan isaan yaadan. Dhimma kanarratti mootummaan Itoophiyaas itti yaaduu akka qabu kan nuyi kaasu. Sababiin isaayyuu xiinxaltoonni hedduunis waan kana kan isaan kaasan. Sababiin isaa tokko carraa biraa barbaaduudha. Lammaffaa immoo karaa nagaatiin rakkoon kun akka hiikamu. Dhiibbaan akkasii kun qoqqobbiin akkasii kun akka hin barbaachifne amansiisuuf yaalu. Maaliif mootummaa Itoophiyaa qofaa miti Ameerikaan laaluu kan qabdu. Mootummaan Itoophiyaa yoo ilaaltes mootummaa uummanni Itoophiyaa hundeeffatanidha. Mootummaa jechuun immoo nuuf uummata waan ta'eef uummanni biyya kana jiru dhiibbaa akkasii isaan dandamachuu irratti xiyyeeffannoo guddaan akka hojjetamu mootummaanis akka hojjechuu qabu. Yoo kallattiin itti kenname gaariidha. Garuu qoqqobbiin kun guutummaatti immoo hojiirra oolee lammiilee biyya kanaa kanarratti miidhaan geessisaa kan jedhu adeemsa keessa qoqqobbicha boodas waan laallu ta'a jechuudha. Dhimmoota agwaa kanaan wal qabatee biyyoonni kanaan dura agwaa keessa turan kan ba'anii san boodama kan itti deebi'anis biyyoonni garaagaraa ni jiru. Keessattuu kan Democratic Republic of Congo kanaan dura dhimma agwaatiin dhimmuma deeggarsa namummaa yookaan immoo haala tasgabbii biyyattii keessa hin turreen agwaa keessaa baatee turte. Garuu bara 2020tti itti deebitee immoo hojjechuu jalqabdeetti jechuudha. Egaa Koongoo keessattis dhimmoonni akkasii kan ala mudatan hedduu miidheeraan jechuu ni dandeenya. Koongoos wal qabatee yoo kaasuu dandeenya akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Agwaan Koongoonis hedduu fayyadamti turte sana keessatti. Kanaaf waliigalaan biyyoonni garaagaraa biyyoonni agwaa keessa jiran keessattuu Ameerikaa wajjin walitti hidhamiinsa gabaa uumuudhaaf keessattuu biyyoonni Saaraa gadi walitti hidhamiinsa gabaa Ameerikaa wajjin uumuudhaaf carraa kan uumee fi kallattii walitti hidhamiinsa gabaa Ameerikaa waliin qabanis cimsuudha keessattidha. Keessattuu qaraxaan aladha waan ta'eef gara Ameerikaatti kan gurguratanii hedduu isaa fayyadanii jechuudha biyyoota kanneen keessattuu dinagdee sharafa biyya alaa argachuu kana keessatti ni argata. Kanaaf Democratic Republic Congoos hedduu miidhee ture yeroo sanatti yeroo agwaa keessaa baatu miidhee ture. Itoophiyaas akka sana carraan akkasii akka uumamneef yeroo ammaa kanatti xiyyeeffannoon guddaatti kenname haala tasgabbii fi adeemsa sirraa ta'een itti ilaalame waan guddaadha jechuu ni dandeenya. Daawwattoota keenya Prime Media kan isin daawwachaa jirtan qophii keenya xiinxala Prime'n dhimmoota lama kaasaati kan nuyi jirru gara dhimma keenya lammaffaatti dabarra. Dhimmi keenya lammaffaan ammoo jilli ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin durfamu naannoo Oromiyaa keessatti walii qonnaan bulaa daawwachaati kan inni ture. Daawwannaa kanarratti kan hirmaatan pirezidaantota naannolee fi akkasumas immoo kantiiboota bulchiinsa magaalaalee Finfinnee fi Dirree Dhawaati. Kanarratti xiyyeeffannee gara dhimma keenya lammaffaatti dabarra wajjin tura. Egaan Alamaayyoo yeroo nama nuti keessa jiru kun yeroo ooyiruun qonnaan bulaa baay'ee bareedu kaan asheetee yeroo itti dhandhamamu kaan immoo ija namaa kan guutuu fi maal jedha Oromoon wanni baalatti argani yoo firee jijjiirame bu'aa guddaadha kan inni agarsiisu. Kanaaf ija nama guuta taanaan ijumaan nyaata ijumaan namni itti gammadaa deema. Kanaafis fakkaata ministeerri muummees ooyiruu qonnaan bulaa irratti socho'anii daawwannaa garaagaraa pirezidaantota naannolee fi akkasumas kantiiboota bulchiinsa magaalaa lamaanii wajjiniin kan isaan taasisanii egaa daawwannaa sana anis irratti hirmaadhee ministeera muummee wajjiniin jila deemaa ture sana wajjin deemaati kan nuyi turre roobii fi kamisa ture daawwannaan kuni jalqaba godina Arsii aanaa Eexosaarraa kan inni jalqabame itti aansee aanaa Loodee Eexosaa
aanota kanneen lamaan keessatti daawwannaa ooyiruu qamadii kilaasteraan oomishameeti kan mul'ate. Naannoo kanatti yommuu ilaaltu dhuguma akkuma siin jedhe ija nama guuta. Ministeerri muummees ilaalanii akka gaariitti akka itti gammadanii fi waan gaarii akka ta'e dhumarratti akka waliigalaatti guduunfaa taasisan irratti kan isaan ibsanii kan baay'ee hunda caalanaan yaada koon harkise ministeerri muummee duraanii obbo Hayilamaariyaam Dassaalanyis daawwannaa kanarratti hirmaataniiti kan isaan turan. Egaa ooyiruu qonnaan bulaa kan qamadiin kilaasteraan oomishame kana daawwatanii booda miidiyaaleef ibsa kennaniiti kan isaan jiranii. Namni ooyiruu kana ilaalu dhuguma ooyiruu qonnaan bulaa ta'ee nama nuu investara tokkotu yookiin immoo abbaa qabeenyaa tokkotu haala kanaan oomisha asirratti jedhamanii. Kanaaf waan guddaadha. Oomishni akkasii ooyiruu irratti argamuu isaatiif iyyuu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed baga gammadan isaan carraa qabeessaa bu'aan akkasii argamu kun yoo jedhaniiti kan isaan dubbatanii. Kanaan achitti pirezidaantonni naannolee garaagaraas eega daawwatanii booda muuxannoo gaarii arganne waan baay'ee namatti tolu bakka kanatti kan nuyi argine. Haaluma kanaan nutis gara naannoo keenyatti deebinee waan gaarii hojjechuu akka dandeenyu nu kakaaseera jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Egaa godina Arsii aanaa Loodee Xosaatti daawwannaan kun gaggeeffame booda gara godina Arsii Lixaatti kan imalame. Godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaa keessatti oomishni boloqqee naannoo sanatti oomishamu maal akka fakkaatu daawwatameera. Akka naannoo Oromiyaatti oomisha boloqqee lafa itti misoomuu danda'u keessa harki 34 misoomeeti kan inni jiru kan jedhu pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa jila daawwannaa kanarratti hirmaatee fi himaniiti kan isaan jiranii. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed harki 34 xiqqaadha. Buubsaa miti irratti hojjetamuu qaba. Boloqqeen akkuma beekamu tokkoffaa nyaataaf nu fayyada. Nyaata madaalawaa jedhaman keessaa isa tokko. Kanaan alatti immoo lafaafis nyaata akka ta'e. Lafa baay'ee waan gabbisuu fi amma boloqqee irratti oomishtee itti aansitee yoo ta'e irratti xaafii oomishtee akka gaariitti callaa gaarii akka argattu si taasisa waan ta'eef bu'aa guddaadha kan inni qabaatu kanarratti hojjetamuu barbaachisaadha kan jedhu kan isaan dubbatanii. Sana boodas daawwannaan ooyiruuwwan qonnaan bulaa kanneen biraa kilaasteraan oomishaman hedduu isaarratti gaggeeffameeti kan inni jiru. Dhugaadha. Yeroon keessa jirrus birraa waan ta'eef yeroo midhaan asheetee daraariyaa asheetudha. Yeroo kanatti egaa qonnaan bulaanis yeroo dhamaatii isaa kan itti dhama'e firii isaa yeroo itti argu waan ta'eef yeroo kanatti dhagaa kan qonnaan bulaa keenyas haala gaariin kan oomisha isaa haammatee gammachuudhaan yeroo itti jireenya isaa jijjiirrachuudhaafis bu'aa dhamaatii isaa ganna keessa ture yeroo ammaa kan itti argu waan ta'eef ooyiruun isin agartanis bareedaadha. Baay'ee namatti tola. Keessattuu immoo kilaasteraan wantoonni oomishamanii jiranii qalbii namoota hedduu kan harkisu waan ta'eef waliigalaan naannoo Oromiyaa keessatti dhimmoonni keessattuu qonna oomishtoonni kilaasteraan oomishamanii firii gaarii kan kennanii fi bu'aa guddaas qonnaan bulaan kan irraa argatu akka ta'e kan agarsiisudha. Waliigalaan dhimmoonni keessattuu kan Loodee Xosaa fi argitan sun qonnaan bulaan tokkoon saaga hektaara irraa oomisha gamii argachuu akka danda'us kan itti tilmaamatee firii gaarii kennee jira waan ta'eef callaa gaarii kan akka argatu kan agarsiisudha. Egaa qonnaan bulaa keenya jajjabeessuu keessatti hojiilee hojjetaman keessatti immoo daawwannaan akkasii immoo murteessaadha. Keessattuu ministeerri muummee gadi bu'anii achuma naannoo qonnaan bulaa maasaa isaarra dhaqanii ilaaluun isaanii qonnaan bulaatti onnee gaarii itti uuma. Dabalataan caalmaan akka hojjetus kakaasan. Keessattuu immoo naannolee pirezidaantota naannolees fudhanii deeman waan ta'eef pirezidaantonni naannolee immoo muuxannoo isaanii akka qoodatan. Naannoon Oromiyaa qonnaadhaan lafa qonnaa bal'aa qabdi. Lafa qonnaa bal'aa qabdu sanarratti immoo oomisha yookiin immoo sirriitti qotuudhaan oomishuudhaan bu'aa guddaa keessattuu biyyaaf kan ga'u oomisha biyyaaf ga'ullee uumuu akka dandeessu kan namatti agarsiisudha jechuudha. Akkuma jalqaba kaastee kan parsantii 34 boloqqeedhaan wal qabatee kan jiru dhugaadha. Lafa oomisha qonnaan bulaan yookaan immoo Oromiyaan qabdu keessattuu boloqqee oomishuudhaaf mijataa ta'e hedduu bal'aa qabdi waan ta'eef harki 34 xiqqaadhaan yeroo ministeerri muummee kanaaf xiyyeeffannoon itti kenname gara fuulduraatti hojjetamuu akka qabudha kan kaasanii nyaataaf illee boloqqee qofaa masaatti affeeltee nyaachuu dandeessa. Nafa namaatiif qaama namaatiif ni jabeessa. Akkasumas immoo nyaata gaas ciree sirbaas gootee nyaachuu dandeessa akka barbaaddetti affeeltee. Kanaaf tokko qaama namaatiifis gaariidha. Lammaffaa lafa sin gabbisa akkuma jalqaba kaasne sana lafa sin gabbisnaa gaggaragalchitee yaala qottu qonni sun haala gaariidhaan firii gaarii kennaa deema jechuudha.
Egaa ministeerri muummee kana kan dhaqanii kan daawwataniifis dhimmoonni kun xiyyeeffannoo argatanii keessattuu qonnaan nyaataan wabii nyaataatiin Itoophiyaan of danda'uu akka dandeessu agarsiiftuu akka ta'ee fi qonnaan bulaan keenyas naannoo Oromiyaa keessatti qofa ta'uu hin taane naannolee hunda keessatti muuxannoon naannoo Oromiyaa jiru babal'atee Itoophiyaan yeroo dhiyootti wabii midhaan nyaataa ishee mirkaneeffattee biyyoota galii giddu galeessaa qaban cinaallee akka hiriirtuuf kan gargaaruunidha kan jedhudha yaadonni garaagaraa kan ka'aa jiran. Kun daawwannaan ooyiruun qamadii qonnaan bultootaa fi akkasumas immoo buluqqee amma kaasne kun keessatti gaggeeffame keessatti waan baay'eedha. Ministeerri muummee kan isaan kaasanii xiyyeeffannoo guddaa taasisuudhaan oomisha keenya yoo oomishne bu'aa gaarii irraa argachuu ni dandeenya kan jedhu kan isaan kaasan darbee godina Shawaa Bahaa aanaa Daamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa godina Shawaa Bahaa aanaa Adaa fi Booraa keessattis daawwannaan bifuma wal fakkaatuun gaggeeffameeti kan inni jiru. Isa kana wajjin wal qabatee ooyiruun qonnaan bulaa kan kilaasteraan paappaayee oomishan akkasumas avokaadoo oomishan daawwatameeti kan inni jiru. Ooyiruun kilaasteraan boqqolloon irratti misoomes godina Shawaa Bahaa keessatti daawwatameera. Kana bira darbee immoo qamadiin kilaasteraan oomishame aanaa Daamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa keessatti oomishame akka gaariitti kan ija nama guutuu fi haala gaariidhaan kan hojjetame akka ta'e bulchiinsa godina Shawaa Bahaa obbo Abbaa Buwaaqoo lafti kilaasteraan qamadiin aanaa godina Shawaa Bahaa keessatti yeroo ammaa misoomee jiru hektaara 7,200 akka ta'e kan isaan himaniiti jiran. Kun immoo hamma tokko gaariidha jechuu dandeenya. Sababiin isaa duraan kilaasteraan inni jedhu kun tokkoffaa baay'ee baratames sanyii wal fakkaataa galtee qonnaa gaarii ta'e xaa'oonis haalaan kan yeroo isaa eeggatee itti fayyadaman waan ta'eef bu'aan isaa gaarii ta'a. Kana bira darbee boqqolloodhaanis kilaasteraan oomishuu irratti kan hojjetame. Aanaa Daamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa keessatti lafti kanaan dura investorotaan misoomsina jedhanii calloomanii lafa fudhatanii itti ijaaranii otoo misoomsiin lafa taa'aa ture yeroo ammaa kanatti misoomee haala gaariidhaan keessattuu qonnaan bultoonni fudhatanii. Kanaafuu inni kun bu'aa guddaa akka buusuu danda'u kan himameetii jiru. Kanaan alatti oomishtoonni warreen akka avokaadoo fi paappaayee oomishanii komii qaban himataniiti kan isaan jiran ministeera muummeetti. Nu asitti oomishna keessumaa aanaa Loodee Xosaa keessattis qullubbii oomishnee roobni itti nu jalaa roobee gidduutti faddaalaan gatii nu jalaa gadi buusee otoo gabaadhaan hin gaatiin bakka tokko tokkotti nu jalaa margee nu jalaa turture kan jedhan kaasaniiru. Kana bira darbee warreen avokaadoo fi paappaayee oomishanis akkuma kana yeroo gurgurachuu qabnutti gurguratiin hafnee rakkanne kan jedhu kan isaan kaasan. Kan nama dinqu qullubbii wajjin wal qabate qullubbii asittis meeqaan gurgurtuu jedhanii gaafatan ministeera muummee. Qarshii 11 kiiloon tokko jedhan. As Finfinneetti garuu qarshii 60. Daawwannaa kana keessatti kan hirmaatan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebees bakka sanatti argamaniiti kan isaan jirani. Kabajamoo kantiibaan dhagaa jirtu waan kana. Magaalaa Finfinnee keessatti gatiin qullubbii kiiloo tokko qarshii 60 asitti garuu qarshii 11. Qonnaan bulaan kun kallattiidhaan qullubbii fidee bakka tokkotti konkolaataa mataa isaatiin bakka itti gurguree deebi'u al tokko darbee sanbata guddaa fi dilbata dhufee uummataaf dhiyeessee uummanni irraa fayyadamaa akka ta'u akka godhuu danda'uuf carraa nama uumamu kan jedhu kan isaan kaasanii kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebees haalonni kun akka mijatan ni goona. Garuu qonnaan bulaan kallattiidhaan oomishuu irrattis gurguruu irrattis yoo kan hirmaatu ta'e daldalaan gidduu kana jira waan ta'eef kallattiidhaan ofii gurguruu irraa daldaltootatti geessee akkaataan inni itti kenne yookiin immoo itti gurguratee deebi'uu danda'u irratti haala ni mijeessina. Keessumaa fuduraa fi fuduraa bakka itti gurguruu hin danda'amu naannoo laaftootti hin jira. Waan akkasii wal fakkaatu karra Finfinnee shananuu irratti akka ijaaramu ni taasifna kan jedhu kan isaan kaasanii xiyyeeffannoo guddaa taasisanii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kan dubbatan maali? Nuyi lafa gaarii qabna, lafa bal'aa qabna, humna namaa qabna. Qonna keenya irratti xiyyeeffannee nyaataa nuuf dandeenya dhiibbaa alaa kana ofirraa qolachuun nurraa eegama. Kanaaf ammoo qonnaan bulaan oomisha isaa oomishee gabaatti akka inni dhiyeeffachuu danda'u irratti hojjetamuu barbaachisaadha kan isaan jedhani. Dhuma irratti ani waanan qonnaan bultoota Oromiyaa fi akkasumas hooggansa Oromiyaatiif dhaamu inni guddaan ittiin quufina. Waan ammoo hojjetan kun gaariidha ga'aa miti garuu kan kana caalu hojjetamuun barbaachisaadha jedhaniiti kan isaan jirani. Kanaan alatti naannoleen pirezidaantoleen naannolee bakka sana jirtanii xiyyeeffannoon keessan guddaan qamadii kilaasteraan oomishuudhaan yoo harka naannoo 40 yoo hojjete naannoon hundumtu nuyi qamadii kiiloo tokko iyyuu biyya alaatiin galchinu. Isa sanan goonu taanaan immoo rakkoon sababii qamadii biyya alaatiin galchinuun dhukkubni dhiibbaan alaa wantoonni biraan nurra ga'u sun nurraa hafa. Kanaafuu kanarratti xiyyeeffadhaa hojjedhaa kan jedhu ergaa dabarsaniifiti kan isaan jiranii. Pirezidaantoonni naannolee fi kantiibonni lamaan bulchiinsota magaalota lamaanii
waan gaariidha kan nuyi argine. Isa kanarraa muuxannoo fudhannee naannoo keenyattis fudhannee gallee akka gaariitti hojjetu. Qonnaan bultoota keenya jajjabeessanii dheeruu fudhatanii muuxannoo isaanii fudhanii jajjabeessanii akka jedhan kaasaniiru. Dabalataan qonnaan bultoonni wantoonni kaasan tokko tokko jira keessattuu dhimma tiraaktaraa fi akkasumas paampii bishaaniitiin wal qabatee kan jiru komii isaan kaasanis ni jira. Ministeerri muummee Dr. Abiyyis waa hedduu fooyyessina jedhaniiru. Keessattuu qonnaan bultoonni dhimmoota argatan keessattuu oomisha isaanii argatanii oomisha gabaatti geessanii gurguratanii oomisha isaanii sanaan immoo tiraaktaraa fi paampii bitachuu qabdu kan jedhu kan isaan kaasan jira. Yeroo ammaa kanatti qonnaan bultoonni hedduun egaa kilaashiis bitachuu irraa kan jedhu akka qoosaattis kan kaasan jira. Qonnaan bultoonni keenya oomisha keessan gurguratanii kilaashii bituu irraa oomisha keessan bitattanii rasaasa bituu irraa kallattiidhumaan oomisha keessan oomishtanii callaa keessan immoo garmalee haalaan kan isinii fooyyessu akka gurguratanii tiraaktara bitachuu qabdu. Akkas gurguratanii akkas paampii bishaanii bitachuu qabdu. Qonnaa keessan ammayyeessuu qabdu kan jedhan hedduu kaasanii jiru. Akka qoosaattis godhanii akka ergaa guddaa dabarsanii jiru. Sunis akka bakka tokkotti ni ilaalama jechuudha. Dabalataan kan naannolee hundarratti kan pirezidaantonni naannolee jiru waan ta'eef sana wal qabatees pirezidaantonni naannolees ergaa dabarsanii jiru. Pirezidaantotaafis waggoottan dhufan immoo amma naannoo Oromiyaa daawwannee jira. Waggoottan dhufan immoo naannoo Affaar, naannoo Somaalee, naannoo kan dhannee daawwachuun keenya nafu muuxannoo asii argattan sana achitti argisiisuu qabdu, qonnaan bultoota jajjabeessuu qabdu, kilaastara oomishuu qabdu. Keessattuu immoo biyyoo fi akkasumas cirracha fa'i irrattidha kan oomishni biqilee jiru waan ta'eef oomisha sana sirriitti kunuunsinee oomisha gaarii yookaan immoo xaa'oo gaarii kenneef yoo jenne bu'aa gaarii nu kennuu danda'a. Cirracha irratti oomishuun akka danda'amudha kan isaan kaasan. Haa ta'u egaa waliigalaan dhimmoonni jiranii oomisha keenya guddisuudha. Wanti guddaan wabii midhaan nyaataatiin of danda'uudha. Qamadii biyya alaatii galchuun akkuma jalqaba kaase qamadii biyya alaatii galchuun ni dhaabda. Ofiin of dandeenyee wabii midhaan nyaataa keenya mirkaneeffannee rakkina keessaas ni baana, kadhaa keessaas ni baana kan jedhu kan kaasanii bal'inaan ergaan isaanii kaasanii jiru kana. Egaa waliigalaan kan jiru dhimmoonni daawwannaa qonnaatiin wal qabatee egaa ministeerri muummee kaasan kana wal qabata jechuudha. Wanti guddaan qonnaan bultootatti garuu onnee tora. Akkuma televezyiinaanis reediyoonaanis akkuma agarre sana naannoleen keessattuu naannoo Oromiyaa naannoo aanaalee fi godinaalee jiran keessa muraasadha kan ilaalame jechuudha. Qonnaan bultoonni godinaalee biroo keessa jiran immoo pirezidaantiin yookaan naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaas ta'ee ministeerri muummee dhufanii nu daawwatu jedhanii waan abdataniif oomisha isaaniis caalaan kilaasteraan oomishuudhaan callaa isaaniis argatanii ofiis of fooyyessanii qonna isaaniis ammayyeessanii bu'aa gaarii irraa argatanii jireenya isaaniis fooyyessu jedhamee kan eegamu. Dabalataan kan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ergaa dabarsan immoo keessattuu naannoo kaabaa irratti waraanni jiru wal qabatee hanqinni midhaan nyaataa mudatee jira. Sababa waraana sanaan qonnaan bultoonni naannoo sanaa hin oomishne. Keessattuu waraanaan waan jiruuf jechuudha. Kanaaf qonnaan bulaan naannoo Oromiyaas jiru kanneen biroo bu'aa yoo xiqqaate bu'aa kuntaala 10 ta'u yoo argate kuntaala lamallee warra kaabaatiif gara Dasseetti gara naannoo Amaaraa kanatti ituu deeggarsaan kennee wal deeggaruu qonnaan bultoota ni jajjabeessa. Akkasumas immoo qonnaan bulaanis ta'ee walitti dhufeenya biyyoota naannolee keenya ni cimsaa kan jedhus kaasanii jiru jechuudha. Kanaaf wal deeggaruu aadaa wal deeggaruu nu keessa jiru sanas cimsaa deemna waan ta'eef kallattii kanaan itti ilaalamee kan jedhus wanti kaasanii jira. Daawwattoota keenya xiinxala piraayim keenya irraati kan isin hordofaa turtan qophii keenya irraatiin dhimmoota lama kaasnee si wajjin turreerra. Kanarraa kanumaan goolabna. Alamaayyoo Hayilamaariyaamii fi immoo Dhugaasaaf waan ture qophiileen piraayim miidiyaa afaan itti fufu nagaatti.